Ofiishiif biyya keenyatti dubartiin waan ofiishiif ta'u ofiin akka hin filannee fi murteeffanne wantoonni itti gufuu ta'an gochaan barmaatilee boodatti hafu garaagaraatu jira. Isaan keessaa kittaanaan ijoollee durbaa fi umrii isaanii malee ijoollummaan heerumsiisuun keessatti argamu. Ofiishiif Population Media Centeriin gargaarsa maallaqaa mootummoota gamtoomanitti dhaabbata gargaarsa daa'immanii UNICEF irraa argatuun qophii Ofiishiif jedhu kana kan kittaana ijoollee durbaa fi umrii isaanii malee ijoollummaan heerumsiisuu irratti xiyyeeffate qopheessee isinii dhiyeessa. Ofiishiif mucaan durbaa ijoollummaa isheetti mirgi walqixxummaa ishee eegamee fi bilisummaa fi kunuunsaan yoo guddatte ofitti amanummaan horatti. Of dandeessee ofiin dhaabbatti. Waan ofiishiif ta'u ofiin murteeffatti. Guddina hawaasummaa fi biyyaa keessattis ga'umsaan hirmaatti. Ofiishiif. Qophiin kun torbanitti yeroo hundaa sanbata waaree booda sa'aatii 11:15 haga sa'aa 11:45tti raadiyoo Faana sagantaa afaan Oromoo irratti dhiyaata. Ofiishiif Population Media Center. Nagaan keenya bakka jirtanitti sinaga'u dhaggeeffattoota qophii Ofiishiif attam jirtu. Kun qophii keessan qophii Ofiishiif 17ffaadha. Dhaggeeffattoota keenya barmaatilee boodatti hafoo dubartootaa fi ijoollee durbaa hubaa fi miidhaarraan gahaa kan jiran isaan gurguddoo keessaa kittaannaa yookaan absummaa ijoollee durbaa fi shamarran umurii otoo hin ga'iin daa'imummaan heerumsiisuu hambisuuf ga'ee barsiisotaa mata duree jedhuun torbee qophii tokko dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Har'a kutaa lammaffaasaa qabannee dhiyaanneerra. Akka dhaggeeffattan isin affeerra. Dhaggeeffattoota barmaatileen boodatti hafoo iddoo tokko tokkotti amantaa wajjin wal qabsiisuun bakka tokkotti ammoo sababa ilaalcha dogoggoraatiin hawaasa keessatti hidda gadi fageeffatee waan jiruuf akka biyyaatti keessumattuu kittaannaa yookaan absummaa fi heeruma umurii malee ijoollee durbaa hambisuuf yeroo dheeraa fudhateera. Ammas dubartiin yoo kittaanamuu baatte abbaa manaa hin argattu, abbaa warraasheef hin abboomamtu, mana qabattee jiraachuu hin dandeessu kan jedhu ilaalcha dogoggoraatiin qabamanii ammallee dhoksaatiin yookaan bakka jijjiiranii yookaan gara baadiyyaa geessanii ijoollee durbaa kittaansisuun yookaan absummaa muruun kan duraaniirra hir'ise malee ammallee hin dhaabbanne. Kanaaf hawaasa barsiisuu dhaloonni haarawaan lakkii barmaatilee boodatti hafoon nurratti hin raawwatamu jedhee hanga balaaleffatutti hubachiisuudhaan jijjiiramni ilaalcha akka dhufu taasisuun murteessaadha. Kana taasisuu keessatti immoo qaamni murteessaan tokko barsiisotadha. Haa ta'uuti barsiisonni akkamitti ga'ee isaanii akka ba'an hubataa jiru. Godina Harargee Bahaa Aanaa Fadiisirraa yaada barsiisaa tokkoon haa eegallu. Maqaan kiyya Foozii Usmaan Umariin jedhama. Barsiisaa mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Bokkooti. Godina Harargee Bahaa Aanaa Fadiisirraa. Akka aanaa keenyaatti akka godina Harargee Bahaa Aanaa Fadiisitti barattoonni osoo umriin isaanii hin geenye mana barumsaa dhiisanii heerumuun ni mul'ata. Akkasumas dhiibbaa hiriyaatiin barumsa dhiisanii osoo umriin isaanii hin geenye kan heerumuun baay'eetu jira. Kana malee ammas kittaannaan shamarraniitis akka malee hammaataadha jechuudha godina Harargee Bahaa Aanaa Fadiis keessatti. Kanarratti akka barsiisaatti gaheen barsiisaa irraa eegamu barattoonni osoo umriin isaanii hin geenye akka barumsa isaanii dhiisanii karatti hin murre irratti maatii mariisisuudhaan akkasumas barattootaaf yeroo yerootti hubannoo kennuudhaan akka isaan barumsa isaanii qixa sirriidhaan baratan irratti hubannoo kennaa jira jechuudha. Akka hin barumsa addaan hin kunne tokkoffaarratti jalqabarratti hubannoo kennaa fi yoo qacarraa ta'e immoo barattoonni kan sababa garaagaraatiin ammoo gara heeruma yeroo malee kan butamanii kan itti seenan ta'e heerumaan boodallee barachuun akka danda'amu maaliif dubartiin takka heerumtee heerumni barumsarraa isin dangeessu. Kanaaf barattoonni akka deebi'anii barumsa sana itti fufan irratti jajjabeessuu hamilee kennuu fi gorsuu akkasumas ammas kittaannaan kun ammas akka xiqqaatuuf warreen kittaannaa kana raawwataniif hubannoo hamma tokko kan kennaa kan turre ta'uusaati. Isarratti immoo inni hafa ganaa ammallee wanti ganaa gara fuulduraatti immoo keessattuu erga barumsa kan leenjii kana UNICEFin asitti leenjii booda
gaddeebinee kan bal'inaan irratti hojjennu ta'a jechuudha. Godina Harargee Bahaa keessaa barmaatilee boodatti hafoo ijoollee durbaa fi dubartootarraa miidhaa geessisan kittaannaa yookaan absummaa muruu fi heeruma umurii malee shamarranii hambisuuf yuuniseefii fi waajjira dhimma dubartootaa aanichaan hojiin bal'aan hojjetameera. Ta'us kan kanaan duraaniirraa amma tokko jijjiiramni haa jiraatu malee gochaan kun ammas hin dhaabbanne. Kana waan ta'eef barsiisonni mana barumsaa keessattii fi mana barumsaan alattillee hawaasa waliin ta'uun ga'ee isaanii attamiin bahaa jiru. Aanaa Haramaayaarraa barsiisaan tokko akkas jedhu. Maqaan kiyya Ibraahim Ismaa'iliin jedhama. Aanaa Haramaatti dura bu'aa mana barumsaa addeellee sadarkaa tokkoffaati. Akka aanaa Haramaatti dhugaadhaa darbee yeroo takka absumaan akkasumas yeroo takka ammas yeroo malee heerumsiisuun dubartootaa ni mul'ata. Kanarratti akka mana barnootaatti illee koree koorniyaa jedhamu dhaabneeti mana barnootaa keessatti barsiisaadhaan hogganamaa barsiisaa dubartiidhaatiin hogganamaa. Barsiisaan kun barattoota keessaa barattoota qaxalee ta'an walitti qabatee isaan san maqaa isaanii ijaarrateeti akka koreedhaatti ijaarrateeti isaan sanii wajjiin waliin ta'ee ganda keessatti jechuudha yeroonii fi absumaa gaggeessan akkasumas yeroonii fi isaan fuudhaaf heerumni yeroo urmii maleedha yeroonii fi ni gaggeeffamu barsiisaa saniif ni bilbilaafi jechuudha. Lakkoofsa isaanii qabatanii irratti ni bilbilaa yeroonii fi irra bilbilee kana barsiisaan suni gara mana barnootaatiin riippoortii nuuf godhaa. Yeroo san caasaa addaatii waliin taaneeti fuudhaaf heeruma urmii maleedha kana akka naannoo mana barnootaa addeelleedha kanatti barattoota dubartoota lama naannoo mana barnootaa kana kan akkasitti haala saniin jala deeman kana kan deebifnee mana barnootaatti deebifnee ni jira jechuudha. Barsiisonni keenya kan dubartoota irra caalatti waan kana hambisuudhaaf jechuudha. Mana barnootaa keessatti hojii godhataniiti haala gumiidhaatiin jechuudha bifaan gumiidhaatiin irratti hojjetanii waan kana salphaa ta'een dhaabuudhaaf caasaa addaatii wajjin waliigallee haala kanaan waan kana hojjechaa jirra jechuudha. Akkuma aanaa keenyaatti yoon ilaallee harcaatiin kun xiqqishoo barattoonni dubartootaa kun gargar muruun kun xiqqishoo ni bal'ata. Kanammoo sadarkaa mana barnootaattis xiyyeeffannoon sadarkaa waajjira barnootaa irraa gumiin koorniyaa jedhamu sadarkaa waajjira barnootaa irraas ni jira. Inni kun gadi bu'eeti jechuudha waan kana hambisuudhaaf waajjira dhimma dargaggoo fi dubartii fi daa'immaniitii waliin taane waan kana akkaataa inni dhaabbatu irratti hawwanis mariisifnee akkasumatti immas karaa dhimma dubartiidhaatiinis dubartoota mariisifnee waan kana bifa salphaadhaan akka dhaabbatuuf irratti hojjechaa jirra jechuudha. Dhaggeeffattoota keenya Population Media Centeriin qophaa'ee kan isinii dhiyaatu qophii ofiishiif dhaggeeffachaa jirtu. Mata dureen qophii keenya har'aa immoo kittaannaa yookaan absummaa fi heeruma umurii malee ijoollee durbaa hambisuuf ga'ee barsiisotaa kan jedhudha. Shamarran rakkoo isaan mudate amman barsiisota isaaniitti iftoominaan ibsatanii fala argatu kan jedhuuf Fadiisirraa barsiisaa Foozii. Namni maal naan jedhaa maatiin maal naan jedhu hawaasni maal naan jedha waan jiru sodaa qabu. Kanaaf barattoota kana jalqaba irratti wanti kun yoonii fi irratti hojjetame furamuu akka danda'uu fi ammas akka isaan sodaanne baasanii rakkoo isaanii akka himaniif dursa irratti rakkoo hubannoo uumuu jajjabeessuu kakaasuu maaliif isa kana akka barattoonni wanta kana akka ifa baasan gochuutti haa ta'u immoo barattoonni wanta kana ifa baasanii dubbachuu irratti hamma tokko saalfachuun jira dhiibbaa garaagaraatiin yoon akkana baase maal naan jedha uummanni maal naan jedha maatiin maal naan jedha hiriyaan natti kolfu waan jiru irratti ni sodaatu haa ta'u immoo hiriyaa isaan sanii mariisisuudhaan fakkeenyaaf rakkoo isii irra ga'e mucaan kun dhiyoo sana haala isii ilaallee fakkeenyaaf amma haala duraan mucoon kun qabdu yookaan dubartiin qabdu yookaan haala isiin qabdu kan duraanirraa kan addaa yoo ta'e maaltu isii qunname jedhamee jala buunee waan tokko adda baasuudhaan isaan irratti hojjechaa deemamaa jira jechuudha. Haa ta'u immoo garuu hubannoo irratti itti deemuun ammallee barbaachisaadha. Wanta kana rakkoo kana ifa baasuu irratti sodaan garagaraa waan jiruuf isa kana irratti immoo gara fuulduraatti itti deemudha jechuudha. Aanaa Haramaayaarraa barsiisaa Ibraahim barattoonni isaanii rakkoof akka hin saaxilamne gorsaa fi barsiisaa akka jiran dubbatu. Kanarratti barsiisonni keenya sadarkuma naannoo manneen barnootaa hundattuu jechuudha. Akkaatuma qajeelfama barnootaatiinuu ramaddii ganda gandatti ni qabna jechuudha. Barsiisonni ramaddii ganda gandatti ni qabaa kan dhiiraatis ta'e kan dubartootaatis ganda gandatti ni qabaa. Ganda san akka ganda isaatti yookiin ammoo akka mana isaatti ilaalaa jechuudha barsiisaan kun. Wantoota achi keessatti uumaman san waan biraa keessa dabareellee jechuudha. Yeroonii fi rakkoon adda addaa kallattii adda addaatiin bira geessullee ganda keessa barsiisaa kanarratti bilbilanii karaa barsiisaa kanaatiin rakkoo kanaati jedhee barsiisaan sunillee kana furmaata godhaati deemna jechuudha. Isaanii wajjin maatiidhaa wajjin akkasumas hawaasaa wajjin walitti hidhama cimaadha qabna jechuudha.
jalqabaan baruma kana keessaan mana barnoota biraarraa dura buummaadhaan gara mana barnoota kanaatti dhufe yeroo niin dhufuu xiqqishoo wanti addaa tokko na qunname jechuudha. Yeroo kana manni barnoota keenya keessa xiqqishoo mukkeen adda addaattis biqilanii jiranii muka kana keessatti jechuudha. Asuma keessatti dhiiraa fi dubartiin kan ta'anii waliin haasa'an yeroo adda addaa yeroo hin deemuun argaa jechuudha. Yeroo kana maaliin godhe jechuudha. Ijoollee san qabeetiin gara biiroodhaatti fideetiin achitti niin gorsa jechuudha. Qixa sirriidhaa sanii kan dhiiraa an fideetiin achitti niin gorsa kan dubartiidhaa immoo barsiisota itti aantoota nama lamaan qabaa san keessaa takka barsiiftuu itti aantuu mana barnootaa Faakee Abiraam tan jedhamtu akka isaan kun gorfaman jechuudha. Warra dubartoota kan akka isaan kun dabalatan akka isaan gorfaman akka fakkeenya isiillee godhatanii isiin fakkeenya ammaan sadarkaa barnootaatiin sadarkaa digirii lammaffaa jalqabdee jirtu yuunivarsiitii Haramaayaa kana baratti sadarkaa kanaan jechuudha akkaataa isiidhaa kan akka isaan taanii baratan kakaa'umsa adda addaa itti uumti jechuudha isiin isaan kanatti jechuudha. Dhaggeeffattoota keenya Population Media Center gargaarsa maallaqaa dhaabbata gargaarsa daa'immanii UNICEF irraa argatuun qopheessee kan isinii dhiyeessu qophii ofiishiif dhaggeeffachaa jirtu. Ammas dhaggeeffachaa nu waliin tura. Caaltu qaamni kee furfuree garaan si tullaa'uun sababni isaa maalinaa himin dhoysini. Yaa abbaa badiin toota honga dabarte waa beekeetii miti anuma duraa taate har'aata sofaatu qalbii toona hate ijoollummaa matiyyaa ana galaafate. Dhaggeeffattoota keenya sirba dhaggeeffannee walitti deebineerra. Gidduutti ammoo ergaan ministeera dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota irraa isinii darbe dhaggeeffadhaa. Ministeerri dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa dhaabbata gargaarsaa daa'immanii UNICEF waliin ta'uun toora bilbilaa bilisaa mijeessee dubartoota naannoo keessan jiran kittaannaarraa heeruma umurii malee fi akkasumas miidhaawwan garaagaraa irraa ittisuu kan isin dandeessisu odeeffannoo isin dhiyeessa. Odeeffannoon kun gocha barmaatilee boodatti hafoo kittaannaa ijoollee durbaa fi heeruma umurii maleetiin balaa fi miidhaa dubartootaa fi daa'imman irra ga'u hubachuu fi rakkoo akkasii yoo argitan akkamitti iccitiidhaan eeruu kennuu akka dandeessan kan isin gargaaru. Warri miidhaan irratti raawwatame akkamittii fi eessaa gargaarsa argachuu akka danda'an dabalatee odeeffannoo shamarraniif daa'imman balaarraa ittisuun danda'amuuf kan gargaarudha.
Odeeffannoo baay'ee barbaachisaa kana gara lakkoofsa bilbilaa 011-518-5694 irraan deebi'a. 011-518-5694 tti bilisaan bilbiluun dhaggeeffachuu dandeessu. Hubadhaa, bilbilli kun kaffaltii hin qabu. Tolaan kan itti gargaaramtanidha. Dhaggeeffattoota keenya, qophiin keenya har'aa barmaatilee boodatti hafoo keessaa kittaannaa fi heeruma umurii malee ijoollee durbaa hambisuuf ga'ee barsiisotaa kan jedhudha. Barmaatilee boodatti hafoo dubartootaa fi ijoollee durbaa irratti miidhaa geessisan kittaannaa fi heeruma umurii malee ijoollee durbaa hambisuuf ga'ee barsiisotaa mata duree jedhu qophii keenya har'aa keessatti yaada barsiisonni isinii qoodan irraa akka barattan, hubannoo keessan akka guddifattan amanna. Qophiin ofiishiif ammasitti fufa. Torbee seenessuu Israa'el Tashoomaa kan mata dureensaa gammachuu barsiisummaa naaf kenne kan jedhu kutaa tokkoffaasaa dhiyeessinee kutaa lammaffaasaa har'aaf bulfannee turre. Kutaa tokkoffaa keessatti barattuun kutaa ja'affaa Caaltuu Abdii warri ishii barnoota addaan kuttee akka heerumtu murteessanii akka jiran gaafa rakkoo ishee barsiisaatti himattu, barsiisaan kana dhaga'ee gaddee ishee baraaruuf ifaajuus umurii ishee malee heerumaaf kennamte. Boodas otoo bakka heerumtee halkan baddee dheessaa jirtu kuftee lubbuun ishee darbuun yaadannoo isheef jecha shamarran warra hafan baraaruuf hawaasa barsiisuu xiiqeffatanii itti fufanii akka jiran seenessuu sana irraa dhageenyeerra. Warra muuxannoo jireenya isaanii hawaasaaf qoodaa barsiisan keessaa kan miidhaan kittaannaa yookaan absummaatiin miidhaaf kan saaxilamte barsiistuu Jaal'een seenaa ishee dhugaa himtee akka xumurteen barsiistuu Ayyaantuun itti fufte. Torban asirratti ture kan dhaabne. Kutaa lammaffaan seenessichaa kunootti. Yeroo da'umsaa hagam akka rakkadhe natu beeka. Booda tasuma miixuunsi miidhaa jedhanii garaa koo baqassanii na deessisanii. Ishee lammataas da'uu fi waggootii 4 eeguutu narra ture. Waggaa 4 boodas kan caalu na dhukkube. Ammas garaa koo baqassuun na deessisanii. Kana booda garuu da'uu hin dandeessu, lubbuu keef balaadhaa naan jedhani. Kunoo anis dhiisee taa'eera. Egaan kun hundi maali? Dhibee kittaanaan natti fide. Haadholiin hundi keessan dhugfattaniitu malee rakkoo adda addaa qabdu. Kanaaf gaha jechuu qabna. Isin warri dhiiraas kan hubachuu qabdu. Amma ijoollee koo lamaan hin kittaansisne jettee teesse. Barsiistuu Ayyaantuun itti fufte. Anis akkuma beektani barsiistuu Ayyaantuun jedhama. Hin kittaanamne. Homaa rakkoon qabu. Yoo hin kittaanamne kana taatii sana taatii inni jedhu soba. Kaadhimaan wal jaalladhu waliin bara dhufu wal fuudhuuf qophii xumurreerra. Isinis ijoolleen keessan warri shamaranii yoo xinnaate haga barnoota kutaa 12ffaa xumuranitti illee maaloo obsaanii jettee teesse. Itti aansuunis natu ka'e. Wanti baay'ee garaa koo keessa jira. Kam dubbadhee kam dhiisu jechaan jira. Yeroo barsiistuu Ayyaantuun ifatti ani hin kittaanamne jettu hundi haala ajaa'ibaan ishee ilaalaa ture. Jechuun qoonqoo qoorfadheen dubbii koo eegale. Waamicha keenya kabajdanii addatti argamuu keessaniif ulfaadhaan isiniin jedha. Sababni inni guddaa asitti akka wal arginu taasise hunda fuulleetti akka walitti dubbannuufi. Utuu isin waamiin duratti irra hedduu keessan mana manatti isin haasofsiisnee turre. Gaaffiin irra guddaa keessanii garuu wal fakkaata. Isa abbootii keenya irraa dhufi attamitti dhiifnaa? Jaarsolii warri maanguddoon ollaan maal nuun jedhaa? Isa darbaa dabarsaan nuu dhufe jedhuufi sirriidha. Beekumsa akaakiliin abaabileen keenya nuu dabarsan hedduuf kabajan qaba. Ittan boonas heeraaf seeraan wal bulchuu, wal dhaggeeffachuu, guddaa ofii hangafa ofii kabajuu, maatii jaallachuu kamiin himeen kamiin dhiisa. Waan hedduu irraa fudhannee itti guddannee yoo nageenyeerra. Garuu waan gaarii hedduu keessa amaleeffannaan hamaan yookiin barmaatileen booddeetti afaan immoo ni jira. Fakkeenyaaf dur namni akka looniitti gurgurama ture. Kun gaarii miti jedhanii warri nu duraa hambisaniiru. Lakki kun darbaa dabarsaan akaakilii irraa dhufe jedhanii ittiin dhiifne.
Mi'a ammasin keessaa tokko rasaasaan rukutamee yookiin eeboon waraanamee moora wayii fidaa baala bakkanniisaa irra buusaan qunceedhaan naa hidhaa kan jedhu jira hin jiru. Dafaa mana yaalaatti nageessaa jedhamiti. Egaa akkasuma barsiifata tokko isa hin taane dhiisaa, isa haaraa, isa nuuf ta'u fudhachaa deemna. Naannaa keenya kanattis kittaanaan shamarranii fi heerumni umrii malee dhuguma siniin jedha. Hedduu hamaa fi booddeettafaadha. Ijoollee durbaa umrii malee heerumsiisuun amantiin kamiyyuu hin deggeru. Kunoo yoo jiraate abbootiin amantaa dubbadhaa jedheen gidduutti calliseen ol jedhee hunda isaanii ilaala. Mee sinuu laala dhala keessan kichuun kittaansistanii madaan ishee qooree fayyitee reef dhanni walitti hin deebi'in battala heerumsiiftu. Ijoollee haasaa hin quufiin dhirsaaf si'a laattan garaa maaliitu gadi sin ciisa? Keessumaa si warri dubartootaa. Maali sabni keenyoo maatiin nagaa, loon nagaa jedhee loonillee akka maatiitti lakkaa'ee inni nagaa gaafatu attamitti daa'ima isaatti garaa jabaate. Shamarree foolii maatii isheetii hin quufne heerumaaf dabarsee attamitti laata? Mucaan obbo Abdii heerumuu ishee dura obbo Abdii gorseen ture. Booda hin gaabbituuttiin jedheen ture. Nan dhageenya. Yeroos akka garaan xiqqoo na'uu fi gaabbinnaa laata jedheen akka yaadanii fi seenaa biyya alaa akkas jedhu tokko nitti hime. Namichatu mucaansaa mudhii gadi laamshoftee yeroo hunda isheen wiilcheeriirra teessee inni duubaan dhiibaa mana barumsaa geessee akkasitti barsiisee mucaansaa guddatte. Barumsas xumurtee jiruu jalqabde. Gaaf tokko mana taa'aniitu odeessanii mucaa koo balaa konkolaataan akkas taate beekta miti jedhaan. Eeyyee harmeen kun natti himteetti. Mucaa waggaa 2 ta'ee konkolaataan keenya konkolaataan biraa nu yaabbateetu jetti. Akkas miti intala koo dogoggora koo. Anatu gaaficha dhugaatii dhugee utuun oofu konkolaataa dhaabatutti rukutame jedheen. Battala mucaanoo ka'i amma na fuudhii bahi jetteen. Eessa deemna jedhaan? Buufata poolisii. Umrii koo guutuu akkas ta'u kan natti farade dogoggora kee waan ta'eef si himachuun barbaada jette. Gaabbiin quba nyaacha hafuurra wayya jedhee fuudheenii bahe. Seenaa dhugaa kanan itti himeen ture. Garuu hancaalutu isa mudate. Kanaaf kana booda hundi keenya kana hubannee walaa gorsinu. Barsiifata nuuf hin taane ijoollee keenyaafis hin taane hadhiifnu jedheen galateeffadhee taa'e. Imimmaan akkanarra yaa'aa ture garuu booda nu badde. Jaarsi tokko ka'anii dhuguma barumsa gaarii nuuf laattaniittu. Nuti immoo waldaatti afooshaatti mari'annee murteeffanna. Isinis ijoolluma keenya akka si'a wal barsiifnu gaariidha. Ulfaadhaa walii dhimmuun akkasi jedhanii taa'ani. Isa booda gammachuutu ta'e. Yeroo gabaabaa gidduutti uummatni harki caalu yaada keenya fudhachuun hojiirra oolchuu jalqabe. Barsiisaan ijoollee barsiisuu cinatti haasaafis bu'aa akka buusu nu badhe. Egaa gammachuu barsiisummaan naa kenne keessaa inni tokko isa kanan isiniin jedha. Dhaggeeffattoota keenya seenessuu Israa'el Tashoomaatiin seeneffame kutaa 2ffaa fi kan xumuraa dhaggeeffannee walitti deebineerra. Seenessuu kana irraa barsiisotni barmaata boodatti hafaa hambisuu keessatti ga'een isaanii guddaa akka ta'e irraa barattaniittu jennee amanna. Dhibeen koronaa dhibee yaaddessaa addunyaa gaagaa jirudha. Dhibeen kun akka malee hawaasa keessa tamsa'uun miidhaa guddaa dhaqqabsiisaa jira. Kanaaf haguuggii afaanii funyaanii godhachuu, fageenya ofii eeggachuu fi harka ofii saamunaan sirriitti dhiqachuu yookaan saanitaayizariidhaan yeroo yeroon qulqulleeffachuun fala guddaadha. Dagannaan amma bal'inaan mul'atu garuu rakkoo guddaaf nama saaxila. Ijoollee durbaa kittaansisuu fi umrii malee ijoollummaadhaan heerumsiisuunis yakka seeraan nama gaafachiisudha. Population Media Center. Egaan dhaggeeffattoota keenya waan har'aa kanumaan xumuruuf jenna. Filattanii waan nu dhaggeeffattaniif guddaa isin galateeffanna. Qophii Population Media Centeriin qophaa'ee dhiyeessuun ani Sooroo Miilataa isin wajjin tureera. Torban qophii biraatiin walitti deebina. Hanga torbaniitti nagaan tura.
Ofiishiif biyya keenyatti dubartiin waan ofiishiif ta'u ofiin akka hin filannee fi murteeffanne wantoonni itti gufuu ta'an gochaan barmaatilee boodatti hafuu garaagaraatu jira. Isaan keessaa kittaanaan ijoollee durbaa fi umrii isaanii malee ijoollummaan heerumsiisuun keessatti argamu. Ofiishiif Population Media Centeriin gargaarsa maallaqaa mootummoota gamtoomanitti dhaabbata gargaarsa daa'immanii UNICEF irraa argatuun qophii Ofiishiif jedhu kana kan kittaana ijoollee durbaa fi umrii isaanii malee ijoollummaan heerumsiisuu irratti xiyyeeffate qopheessee isinii dhiyeessa. Ofiishiif mucaan durbaa ijoollummaa isheetti mirgi walqixxummaa ishee eegamee fi bilisummaa fi kunuunsaan yoo guddatte ofitti amanummaan horatti. Of dandeessee ofiin dhaabbatti. Waan ofiishiif ta'u ofiin murteeffatti. Guddina hawaasummaa fi biyyaa keessattis ga'umsaan hirmaatti. Ofiishiif. Qophiin kun torbanitti yeroo hundaa sanbata waaree booda sa'aatii 11:15 haga sa'a 11:45tti raadiyoo Faana sagantaa afaan Oromoo irratti dhiyaata. Ofiishiif Population Media Center.